Yeroo tokko namichi tokko namoota Yesuus Kiristoos amanan hidhuuf ari'uuf murteeffatee ture. Namichi kun manarraa gara manaatti adeemuudhaan namoota Yesuus Kiristoos amanan barbaadee gara mana hidhaatti isaan geessa ture. Akkasumallee murtiitti isaan dhiyeessa. Namni kun maqaan isaa Saa'ol jedhama. Namoonni baay'een yeroo maqaa isaa dhaga'anii baay'ee sodaatu. Garuu waggoota muraasaa booddee namichi yeroo dheeraaf isaan ari'achaa ture kun lallabaa Kiristoos keessaa isa beekamaa akka ta'u eenyullee hin tilmaamne. Baay'ee nama dhiba. Mee maaltu namicha kana mudate? Akkamitti seenaan isaa guutummaatti jijjiirame? Saa'ol eenyu ture? Saa'ol biyya kamitti akka dhalate? Walumaa galatti waa'ee Saa'oliin dursanii baruun barbaachisaadha. Mee haa ilaallu. Saa'ol eessatti dhalate? Macaafni qulqulluun akka jedhutti Saa'ol magaalaa Tarsees jedhamtu keessatti dhalate. Tarsees magaalaa Roomaa jalatti argamti. Yeroo sana Tarsees magaalaa baay'ee barnootaa fi dinagdeedhaan baay'ee guddattu turte. Garuu Saa'ol magaalaa guddittii keessatti qofa dhalate jechuun Saa'oliin hin ibsu. Saa'ol dhalataa Yihuudii ture. Ofii isaatiillee gosa Israa'el keessaa gosa Biniyaam irraa akka dhufe ni dubbata. Kana malees Saa'ol lammummaa biyya Roomaa ni qaba ture. Akka yeroo sanaatti lammummaa Roomaa qabaachuun waan salphaa hin turre. Kana jechuun lammummaa Roomaa argachuun mirga addaa, eegumsa addaa ni qabaata jechuudha. Mee waa'ee barnoota Saa'oliin waliin haa ilaallu. Saa'ol yeroo dargaggummaa isaatti gara magaalaa Yerusaalemitti geeffamee barsiisaa seeraa nama Gamaali'eel jedhamu jala taa'ee barate. Egaa Gamaali'eel jechuun akka yeroo sanaatti barsiisaa seeraa baay'ee kabajamaa fi baay'ee nama cimaa ture. Kanaaf Saa'ol baay'ee barumsaan nama cimaa ture jechuudha. Inni seera Musee akkasuma aadaa Yihuudootaa fi barnoota isaanii gadi fageenyaan nama baratedha. Kanaaf beekumsa isaa namni akka salphaatti ilaalu hin jiru ture. Saa'ol nama waan amanutti baay'ee cimaa fi tarkaanfii guddaa nama qabu ture. Ofii isaatiinis seera abbootii isaa eeguu keessatti hinaaffaa guddaa akka qabu yeroo baay'ee nu dubbata. Hinaaffaan sun garuu guyyaa tokko murtii guddaarra isaan ga'e. Murtiin suni jireenya isaa qofa osoo hin taane seenaa kiristaanummaa keessatti jijjiirama guddaa fide. Garuu murtiin sun maal ture? Namni seeraaf hinaafu kun kiristaanota ari'achuu maaliif jalqabe? Yesuus Kiristoos erga du'aa kaafamee gara samiitti ol ba'ee booddee duukaa buutonni isaa sodaa tokko malee wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabuu jalqaban. Guyyaa ayyaana Peentekostee booddee namoonni baay'een Yesuus Kiristoositti amananii akkasuma waldaa kiristaanaa jalqabaa ijaaran. Ergasii guyyaa guyyaadhaan lakkoofsi namoota Yesuus Kiristoositti amananii baay'achaa adeeme. Akkasumallee magaalaa sana qofa keessatti osoo hin taane naannolee biroottis maqaan Yesuus lallabamuutti ka'ee baay'inaan babal'achuutti ka'e jechuudha. Akkasuma namoonni dhukkubsatan fayyaa turanii, namoonni abdii kutatan abdii haaraa argachaa turanii, duuka buutonnis abdii hafuura qulqulluu argatanii sodaa tokko malee wangeela lallabaa turan jechuudha. Egaa guddinni kun babal'achuunsaa hooggantoota Yihuudootaa baay'ee aarse. Isaan Yesuusin akkamitti ilaalan turan. Isayyuu immoo duuka buutonni isaa sodaa tokko malee wangeela mootummaa Waaqayyoo fi waa'ee isaa babal'inaan labsaa yeroo jiranitti aariin isaaniitti dabale. Lallabni kun akka dhaabatu barbaadanii jechuudha. Egaa yeroo sanatti Saa'olii dargaggeessa beekaadhaa fi nama seera Musee irratti baay'ee hinaaffaa guddaa qabu ture. Amantii abbootii isaa eeguun akka seera waan qulqulluu ta'etti amaneetu jiraataa ture. Kanaaf namoonni Yesuus Kiristoos duukaa bu'anii akka waan seeraa cabsanii seera Waaqayyoo irraa goranii lallabaa jiranitti fudhate jechuudha. Kana jechuun yaada isaa keessatti kiristaanota mormuun gaarii isatti fakkaata ture jechuudha. Hinaaffaan Saa'ol guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa adeeme. Yeroo sanatti namichi Isxifaanos jedhamu tokko ture. Isxifaanos tajaajila amanamaa fi nama hafuura qulqulluudhaan guutamee yeroo sanatti wangeela mootummaa Waaqayyoo babal'isaa turedha jechuudha. Kana malees dinqii fi mallattoolee adda addaa namoota gidduutti raawwachaa ture. Hooggantoonni amantii dubbii isaatiin falmuu hin dandeenye. Kanaaf sobaan ragaa isatti baasanii gara mana murtiitti yookiin yaa'itti isa dhiyeessanii jechuudha. Achitti Isxifaanos seenaa fayyina saba Waaqayyoo ibsee
Dhumarratti immoo Yesuusiin mirga Waaqayyoo Abbaatti akka argaa jiru dubbate. Dubbiin sun hooggantoota amantii baay'ee aarse. Ariitiidhaan bakka yaa'ii sanaatii gara alaatti isa baasanii dhagaadhaan tumanii isa ajjeesan. Yeroo isaan Isxifaanosiin ajjeesaa jiranitti inni garuu Waaqayyoon hin kadhata ture. Akkas jedha. Yaa Gooftaa, cubbuu kana isaanitti hin lakkaa'in. Kun jecha isaa isa dhumaa ture. Egaa Saa'ol yeroo wanti kun hundumtuu raawwatamu ilaalaa ture jechuudha. Ajjeechaan sunis akka waan gaarii ta'etti ni amana ture jechuudha. Yeroo isaan Isxifaanosiin dhagaadhaan ajjeesuudhaaf uffata isaanii isa bira kaawwatan, innis ajjeechaa sana ni deeggara ture jechuudha. Egaa Saa'ol kiristaanota ari'achuun kana qofaan akka dhaabbatu hin barbaadu ture. Mana manarraa adeemee dubartootaa fi dhiirota gara mana hidhaatti isaan fiduu jalqabe. Maatii hedduu walirraa adda baase. Namoonni hedduun sodaatanii Yerusaalem keessaa baqatan. Garuu baqachuun isaanii babal'inni wangeelaa akka hir'atu hin goone. Kana jechuun ittuma fufee namoonni wangeela lallaban akkasumallee namoonni Yesuus Kiristoositti amanan baay'achuun isaanii ittuma fufee jechuudha. Garuma deeman hundumaattis maqaa Yesuusiin lallabuu jalqaban. Biyya hundumaattis maqaan Yesuus dhaga'amuun itti fufe. Wanti Saa'ol akka dhaabbatuuf akka hin babal'anneef barbaadee ture babal'achuutti ka'e. Garuu Saa'ol kana hin hubanne ture. Inni ammas hojii isaatti fufe. Kana hundumaa keessaa garuu Waaqayyoo Saa'ol irratti karoora addaa qaba ture. Egaa guyyaan tokko dhufe. Guyyaan itti Saa'ol jireenyi isaa bara baraan itti jijjiiramu. Ari'atamni Yerusaalem keessatti jalqabee boodarraa kiristaanonni hedduun gara naannolee adda addaatti akka faca'an godhe. Baay'een isaanii gara magaalaa Damaasqoo dhaqan. Saa'ol yommuu kana dhaga'u baay'ee aare. Egaa duuka buutonni Yesuus Kiristoos Yerusaalem qofa osoo hin taane magaalaa adda addaa keessatti babal'achuu isaa yommuu dhaga'e kana dhaabsisuu akka qabu murteeffate. Kanaaf Saa'ol gara luba isaa olaanaa dhaqee manneen sagadaa Yihuudootaa Damaasqoo keessa jiraniif xalayaa hayyamaa gaafate. Namoota Yesuus Kiristoositti amanan dhiiras ta'e dubartii yeroo argu karaa irratti hidhatee gara Yerusaalemitti akka fiduu danda'uuf heeyyama fudhate jechuudha. Egaa Saa'ol kaayyoo isaa kana fiixaan baasuuf namoota muraasa wajjin imala gara Damaasqootti jalqabe. Imala Yerusaalem irraa gara Damaasqootti jechuun imala salphaa hin turre. Akka kiiloomeetira 240 ta'a. Kana jechuun guyyoota muraasa itti fudhachuu danda'a jechuudha. Egaa Saa'ol haarii guddaadhaan guutameera. Karoorri isaa kiristaanota karaa irratti yoo argate qabee gara mana hidhaatti isaan geessu ture. Utuma deemanii yeroo Damaasqootti dhiyaatanii wanti isaan hin eegne tokko isaan mudate. Akka tasaa ifni guddaan tokko samiirraa bu'ee naannoo isaan jiran guute. Ifni sun ifa aduu caalaa ifa guddaa qaba ture. Saa'olis naasuu guddaadhaan lafatti kufee sagalee tokko dhaga'aa ture. Sagalichis akkas jedha ture. Saa'ol, Saa'ol, maaliif na ari'atta? Saa'ol naasuudhaa fi sodaa guddaadhaan guutamee yaa Gooftaa koo ati eenyu jedhee gaafate. Sagaleen sunis deebisee ani Yesuus isatti ari'attudha jedheen. Yeroo sana dhugaan guddaa tokko Saa'oliif gale. Inni kiristaanota qofa ari'achaa ture osoo hin taane Yesuusin akka ari'achaa ture isaaf gale. Namoonni isaa wajjin turanis ifa guddaa sana ni argan. Sagalees ni dhaga'u turan. Garuu nama dubbatu sana hin argine ture. Isaanis sodaa guddaadhaan guutamanii achuma dhaabatan. Saa'ol yeroo lafaa ka'ee ija isaa bane. Garuu homaa tokko iyyuu arguu hin dandeenye. Kanaaf namoonni sun harka isaa qabanii gara Damaasqootti isa geessan. Egaa Saa'ol guyyaa 3 guutuu iji isaa hin argine. Nyaatas hin nyaanne, bishaanis hin dhugne. Guyyoota sana guutuus Saa'ol kadhannaa fi yaadota keessatti dabarse. Namni guyyoota muraasa dura kiristaanota dararaa fi hidhaa ture kuni amma garuu gara Waaqayyootti deebi'ee ofii isaatiin Waaqayyoon barbaaddachaa jira. Saa'ol Damaasqoo keessatti iji isaa utuu deebi'ee hin argin Waaqayyoo garuu namni tokko gara isaatti akka dhaquuf qopheessaa ture. Egaa namni sun eenyu ture? Saa'ol akkamitti deebi'ee iji isaa arga? Saa'ol akkamitti lallabaa Kiristoos keessaa isa beekamaa ta'e? Kutaa itti aanu keessatti bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Egaa maatii keenya amma yoona kanaatti kan wajjin turtanii guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Maal egaa viidiyoon akkas bareedaa ta'ee fi seenaa barumsa guddaa of keessaa qabu argachuudhaa fi
chaanalii keenya subscribe gochuu hin dagatinaa isinin jedha family. Akkasumallee yaada keessan comment irratti naaf barreessaa. Karaa keessaas na dubbisuu dandeessu. Guddaa galatoomaa.